ከእያንዳንዳችሁ ቤት ጉዳይ ጋር ለልጄ ጸልያለሁ ጸልያለሁ ለልጄ ሰይጣን እንዳደረኩበት ሊያደርግብኝ ስለሚፈልግ በካውንተር አታክ እኔ ቤት ስለሚመጣ ሁሉ ጊዜ ለልጄ ጸልዩለት ወዳጃለሁ ለእንጂሳ ደርገጉ ጋሪ ከንተይ ዮናታና ክሊሉ ሙጫኮ ሌዊ ዳፍ ናፍ ከረዳ ጅጁንዱበቴራ ሌዊ ማልቱ ሙደቴ ማሊፍ ዮናታን ከነዱበቴ ኮፒ ኬኛራ ጀልቀባቲን ከኒሲኒፍ ቆኑኒታ ኢታን ሱዳን ዳውቱ ተኬኛ ፋርፈታ ሰለሞን አለሙ አከፉዴ ጀቹንስ ጋይላ ከራበቴ ትበነቱሬ ከነዱንኩን ፈፈጨው ጀልቀቤ ከነረጋሲ ሱፊ ሱሪ ጀነማ ከሰቡቶኮ መጣንፈሜራ ዱጉማ ፋርፈታ ሰለሞን አለሙ ጋይላ ዳበቴራ ፉዴራ ሞሂንፉኔ ኦዴፈኖ ኬኛራ አማ ከሳ ዴቢቁብሳር ገቱ ነጋንፍ ጃለሊ ለፈጅርተንቲ ሁንዱማ ከሰኒፍ ሃባይያቱ አከምጅርቱ ዳውቱ ተክርስቲያን ሚዲያ ኦዴሰዊታዋ ሄሮ ከናፍሲኒፍ ቅንዴፈኔ ሲኒፍ ቀበኔ ዲያኔራ አመጥምራ ቆፒ ኬኛቲ ኖጅን ቱራን አፈራ ኬኛ ዳውቱ ተኬኛ ኦዴሰ ኬኛ ወይታዋ ጉያ ከናቲን አቁመጀል ቀበረቲ ሲኒቆኔ ኢማ በርሲሳ ዮካን ሌንጅሳ ደርገጎ ጋሪ ዮናታን አክሊሉ ዋይ ሙጫሳ ሌዊ ድበቲፊ ፋርፈታ ኦለዴማ ሰለሞን አለሙ ወጅን ወልቀበቱ ካን ኢሲን ብራንጌኙኒታ የሮጀል ቀባቲፍ ዮካን የሮዱራቲፍ ገረቻናሊ ክርስቲያን ሚዲያ ካናት ከነፍታን ሰብስክራይብ ጎቹራን መለጥቶ ብልብላ ገዲቱ ቁንደገቲና ከነጎቹ ከሰኒ ኖዲ ፈኖን ክርስቲያን ማፊ በየኬኛ ኢላለተን አፍሪካ አከሱማ ዱንያራ ወልት ቅንዳኒ ወይ ተከራቻናሊ ኬኛ ገድሽኒፍ ዲፈመን ሁንዱ መድርሰኒ አከሲን ነቀበኒ ፍስንገርጋራ ማቲኬኛ ሮዴራ ካንታተኒሞ ላይክ ሼር comments go chudan gudine channel kenya kesetti gay kesam baha isinin jenna yero hunduma channel in christian media odefanno amansi safi qubsa we tawaratti tiyefate kan isin brangonita channel kana bukera bachu kan barbadden kara fula facebook kenya akasuma telegrami instagrami kenya le nuqunamuni dandesu kalettidan gara odese kenya jalqaba yonatan akililu wjin walqabatuti isin dabarsina nufadebio tokuman nufadebio video kana like gochudan jalqaba ኦዴሰ ኬኛ ፋርፈታ ሰለሞን አለሞጅን ወልቀበቱቲ ኡቱን ደርብንዱራ ለእንጅሳ ደርገጎ ጋሪ ዮናታን አክሊሎጅን ኢሰወልቀበቱቲ ኢስንደበርስና ዮናታን አክሊሉ ለእንጅሳ ደርገጎ ጋሪ ኢርጋ ሀተተማ ሙጫኮ ሌዊ ዮናታኒፍ ናፍከረዳ አደራጀዱ ደበርሴቱ ጅራ ማልቱ ኡመምናን ዮናታን ሰገንታረቲ ወይ ሙጫሳ አከከደተኒፍ ኤርጋ ከነደበርሴ ወሉማን ከንላሉ ኒታ ከእያንዳንዳችሁ ቤት ጉዳይ ጋር ለልጄ ጸልያለሁ ጸልያለሁ ለልጄ ሰይጣን እንዳደረኩበት ሊያደርግብኝ ስለሚፈልግ በካውንተር አታክ እኔ ቤት ስለሚመጣ ሁሉ ጊዜ ለልጄ ጸልዩለት ሲያይዱ ሰይጣኒ ነሞተ ገልመሳዲገን ሁጂ ሳዲገኒ ፍዳሎ ተሃርካ ምልክሰን ሃሎባቹፍ ከራደ ጠብነ ሳኒ ሳንትሩፋ ክርስቲያኖኒ ሄዱን አከሱመ ጭጭሞን ሲያይዱ ከኒሳን ቆረመን ከራዋን ጃለተኒኒዳ እንዩ አከደለሳ ጃለቱ ለእንጅሳን ደርገጎ ጋሪ ዮናታን አክሊሉስ ዳለሳ ሌዊቲን ባየ ጃለታ ከነሞ ደደብኒሳ ሌዊዳን ባየ ጃለቹሳ ተውፊ ያዶኒሳ ንጉዳን ሰይጣን ከራ ዳለሳ ከናን አከሃሎ ኢሰይን ባኔ ፍዳ ዮናታን አክሊሉ ኢቱ እንዩ ረቲን ከሮርሲን ደርገጎ ተለንጅሱ ረቲ ከሮርፈቹን አራደ ገራገራ ጭቡፊ ቢየለፋ አከሱመ ሰይጣና ሐርካባሳ
Waaqayyoof akka of mijeessanii fi bara isaanii hafee jireenya qajeelaa fi qulqullummaa waaqayyoon gammachiisu akka jiraataniif isaan jajjabeessaa barsiisaa tureera. Yoonaataaniin waaqayyoo jechoota isaa eebbisuudhaan arraba saana dhiidammaa caalaa mi'aawaa gochuun wanta inni dubbatu kamiyyuu hawween dargaggoonni araada garaagaraa keessa turan akka dhaggeeffatanii fi dhaloonni ija isaa keessaa akka ilaalan taasiseera. Wanti nama dhibummoo waan mootummaan sirreessuuf reebaa, ajjeesaa, hidhaa, tumee dadhabe hattoota, saamtota, ejjitoota, ajjeeftota, kashalabboota warra biyyatti ba'aa ta'an halkan guyyaa araada garaagaraatiin qabamanii hidhaa hin taane keessa seenan waaqayyo jechoota inni isaanitti dubbatuu fi barsiisu barbaacha akka isaan gara isaa dhaqanii leenji'an of sirreessaniifis carraa addaa fi dhageettii kennuu isaati. Akkuma beekamu namni foon uffataa waan ta'eef akkuma dhaloonni hedduun deebi'anii mootummaa waaqayyootti dabalaman akkasumas araada isaanii irraas adda ba'anii dargaggoota gaariis ta'an muraasni isaanii durumayyuu deebi'uuf kan hin murteeffatin bu'aa foon isaaniitiif akkuma gaafa gooftaan nyaata baay'isee eebbisee bartootaa fi amantootaaf kenne duukaa girrisaa turan hedduu ta'an bu'aa barbaadanii kan isa duukaa girrisanii warraa dhabnaan hojii kashalabummaa sirba cubbuu seexanaa fi biyya lafaa akkasuma hamii hadheessaa tajaajiluu isaanii itti fufanis muraasa miti. Booda booda kan ammoo tajaajilli isaa wayita beekamtii argatutti deeggarsi akka isaaf hin taasifamneef mormii guddaan ka'uu jalqabeera. Bakka waaqeffannaa fi dargaggoonni kun itti leenji'an dhoowwatamuu bira darbee amma reebichaaf ajjeechaaf isa adamsanittis gahamaa jira. Maarree yooniin hammam mannee seexanaa akka diigee fi waaqayyo isa wajjin ta'ee maal akka hojjete waan beekuuf seexanni karaa mucaa koo dhufee karaa leewwiitiin haaloo akka nan baannee naaf kadhadhaa, haadha manaa koofis adaraa naaf kadhadhaa jedheera. Yoonaataan dargaggoota kan mancaasan keessaa tokko dhugaatiidha jechuudhaan dubbate. Dhugaatiin TV'dhaan hin beeksifamin jechuudhaanis paarlaamaatti yeroo jalqabaaf xalayaa barreessee nama beeksifni dhugaatii waggaa dheeraaf beeksifamaa ture akka dhaabbatuu fi TV biyya keenyaatiin akka hin dabarres nama dhaabsise akka ta'e ni yaadatama. Lubbuuwwan kumaatamaan lakkaa'amanis gara mootummaa waaqayyootti nama fideedha. Dargaggoota abdii hin qabne ergamoota dukkanaa fi hojjetoota isaanii ta'uudhaan saamichaa fi jeequmsa biyyaa irratti hirmaataa turan hedduus gara Yesuusitti kan waamee fi leenjisuun jiru akka jalqaban biyyattis akka bahaa hin taanee fi nama abdii qaban ta'anii jireenya mataa isaanii akka uffatan nama taasiseedha. Gaa'eloota diigaman hedduu manneen murtii rakkisaa kan turan hedduus nama leenjii isaatiin walitti deebisee bultii namootaa ijaareedha. Maarree akkuma inni jedhee maatii isaatiif waaqayyoon haa kadhannuuf jenna. Gara qophii keenya lammataatti yeroo darbinu daawwattoota keenya oduun faarfataa Salamoon Alamuu fuudhee jedhu kan faffaca'uu jalqabee torban kanadha. Garuu dhuguma fuudheera moo dubbichi soba? Suurri misirroo tokkoo fi Salamoon Alamuu wal wajjin mul'atanoo maali? Amma kan isin biraan geenyuni ta'a. Faarfataa Salamoon Alamuu akkuma faarfattoota biroo daa'imummaa isaarraa ka'ee faarfannaa hojjechuudhaan nama guddateera. Faarfannaan yeroo mucummaa isaa hojjeteenis beekamtii horateera. Umurii dargaggummaa isaatti yeroo dhiyoosiitti garuu ayyaanni isaa daran dabalaa jira. Torbanii amma torbaniitti faarfannaawwan haaraa maxxansuu irrattis argama. Faarfataan kun umurii isaa 12ffaatti faarfannaa isaa albamii jalqabaa maxxanse. Bara 1996 akka lakkoofsa Itiyoophiyaatti Jibaatitti bakka bosonaan beekamtuttis dhalate. Faarfataa Salamoon Alamuu akka jedhutti dhaladdee bultii shanii jalqabeen qormaanni hamaan narra gahee manni keenyas ni jigee anis du'ee lubbuunis na keessaa baateen deebi'ee fayyee qoramni akka waliigalaatti narratti ta'an faallaa waadaa fi raajummaa waa'ee kootiif maatii kootiif galameedha kan jedhu yoo ta'u
Faarfataan kun yeroo tokko isteejii irratti reeba Muusaas dubbateetu jira. Buloota dhiiraa shanii fi obboleettii tokko qaba. Magaalaa Amboo kan jiraatuu fi barataa mana barumsaa sadarkaa lammaffaas akka ta'e ji'oota muraasaan dura chaanaalii tokko irratti dubbateera. Marree faarfataan kun tibba dabarsine kana fuudheera kan jedhu kan odeeffame yoo ta'u, YouTube tokkoon suurri isaa suuraa nama biraatti hidhamuudhaan gadhiifamus argineerra. Dubbichi garuu soba ta'uu mirkaneeffanneerra. Suurri argines editingiin kan sirreeffame akka ta'ee fi faarfatichis ergaa kana sheer gochuudhaan dubbichi soba ta'uusaa beeksiseetu jira. Gochoonni akkanaa gochoota namatti hin tollee fi seeraan illee nama gaafachiisan waan ta'eef yuutuuberoonnis ta'ee namoonni gochoota akkasii hojjettan irraa of qulleessaa irraa fagaadhaa siniin jenna. Egaan daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa qophiin wayitaa waan yeroo kanaaf isiniif qindeeffannee kanumaan gaammaatti daawwattanidha. Waan daawwattaniif ulfaadhaa isiniin jechaa yeroo jalqabaaf gara chaanaalii Kiristiyaan Miidiyaatti kan dhuftan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo bilbilaa gadi tuquu hin dagatina. Maatii keenya yeroo dheeraa kan turtan ammoo laayik sheer gochuudhaan yaada keessan komeentii irratti nuu qooduudhaan hojii kanatti fufnee akka hojjennuuf guddina chaanaalii keenyaa keessatti ga'ee keessan ba'aa isiniin jechaa. Saatota muraasaa booddee odeessa gara biraatiin amma deebinee ol arginutti turtiin turtii gaarii isiniif haa ta'uu nagaan turaa.